Dumeessa jaalalaatu singilii shoorarkeessa, sammuu isaanii laamsheessee yaada duraa facaasa, gamni namaa kunootu dafee if tasgabbeessa. Mabruuk jennaan misirroo bultii diin wajji jaarte, wal filattee halaaliin haraama wal baraarte, ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte, daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte, nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte. Mabruuk jennaan misirroo bultii diin wajji jaarte, wal filattee halaaliin haraama wal baraarte. Ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte, daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte, nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte. Maqaa Rabbii dhaheetiin haasawa kiyya kaasa, bismillaahii je'eetiin madaafa koo dhukaasa, maqaa isaa boodaaniin dhiyeeysa kiyya haasa. An duraaniis Rabbiitu bakkaan deemuuf na geessa. Kullii haajaa tiyyaatu gama isaatiin dhiyeessa. Kullii haajaa tiyyaatu gama isaatiin dhiyeessa. Arrallee gammachuutu bariisaadhaan na baasa. Ni beeytan kaasilaa'u karriniin deemu eessa. Ni beeytan kaasilaa'u karriniin deemu eessa. Dabaala gammachuudha gaa'ila obboleessa. Dhaquun manaa beetiin dhufe kunoo as keessa. Dhaquun manaa beetiin dhufe kunoo as keessa. Na hordofaa qalbiidhaan gammachuudhaan odeessa. Dabaala gammachuudha gaa'ila obboleessa. Dhaquun manaa beetiin dhufe kunoo as keessa. Na hordofaa qalbiidhaan gammachuudhaan odeessa. Galanni keeti Rahmaan Rahiim koo yaa dureessa, arjoomni kee danuudha hundi eenyu odeessa, diin islaamaa qulqulluu kan muslimaaf badhaasa, seennuuf arjoome mawlaa mootii har'aaf kaleessa, antanaafiin halkaniif guyyaa dhaabbee si faarsa, antanaafiin halkaniif guyyaa dhaabbee si faarsa, amma karaa qophiitiin qaxxaamuraan si geessa. Dumeessa jaalalaatu singilii shoorarkeessa, sammuu isaanii laamsheessee yaada duraa facaasa, gamni namaa kunootu dafee if tasgabbeessa, ustaaza keenya qaaliif gaarii namaa gameessa, ustaaz Ibsaatu arra alaa galuu murteessa, cidha isaa dhageenyaan dhufne nutiis as keessa, ustaaz Ibsaatu arra alaa galuu murteessa. Cidha isaa dhageenyaan dhufne nutiis as keessa. Mabruuk jennaan misirroo bultii diin wajji jaarte, wal filattee halaaliin haraama wal baraarte, ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte, daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte, nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte. Didirri isaati jira ellaa yeroon badheessa, halaalarraa agarraan ustaaz Ibsaan duumeessa, wallee roobaa fi deema mukaa'u akkarraasa, roobni hubbii guddaan kun roobnaan anuu najiisa, akka turuun hin taatu dafee galuun beeysa, akka turuun hin taatu dafee galuun beeysa. Akkas je'een niyyatee alaa galuuf karoorsa, dubartii diin Rabbiitiin tolche maatiin guddisa, Raahaa Ahmad arkatee Raahaan isaaf badhaasa, bultii wajjin jaaruudhaaf isiidhaaf mallatteessa, walii galteen dhumannaan maatii waliif qindeessa, walii galteen dhumannaan maatii waliif qindeessa, ustaaz Ibsaa fi Raahaan dharraa kalee wal baasa. Walii galteen dhumannaan maatii waliif qindeessa, ustaaz Ibsaa fi Raahaan dharraa kalee wal baasa. Cidha isaanii dhageenyaan dhufne namuu bariini, ustaaz Ibsaa koo qaalii kutte ganaa qariini, bakkee eltee gammadaa tan kaleessaa mariini, tan Rabbi tolche malee hin toltu bar amriini, ustaazaa fi Raahaadhaas arra tolteef amriini. Ustaaza fi Raahaadhaas arra tolteef amriini, nama fuudhetti aaraa beeki ammaas gariini, wal qeebalteeti turte tan isaanii qalbiini, yaadaas waliin geetan ni oowwiteef dubbiini, obsa isaan hanqifte gama boodaa hubbiini, akkasiin wal dhaqqaban jarri lamaan subiini, obsa isaan hanqifte gama boodaa hubbiini. Akkasi wal dhaqqaban jarri lamaan subiinii. Mabruuk jennaan misirroo bultiitii wajji jaarte, wal filatte halaaliin haraama wal baraarte. Ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte. Daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte. Nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte. Himaa oolluu sin dhumtuu tan jaalalaa dubbiini, akka tasaa takkarraa nama qabnaa nubbiini. Isiin onnee si seennaan gadin baasan giddiini. Sirraa zaataan fagaattuus wal eeggatan abdiini. Jaartii jechuun jiruudha hin jijjiiran dilbiini. Bakka tanatti hin taatu beekuu qabdan qaldiini. Wal jaalannaa wal eegaa jarri lamaan fardiini. Dubartiidhaan bareeddii tan duniyaa ardiini. Dubartiidhaan bareeddii tan duniyaa ardiini. Tumaanii naa hin qabdu hanga fuutuu qalbiini. Singilootii hundaa'uu aadan maruu rabbiini. Tumaanii naa hin qabdu hanga fuutuu qalbiini. Singilootii hundaa'uu aadan maruu rabbiini. Ustaaz Ibsaa fi Raahaan arra wal baaftan dhabsu, isin qabnaan jaalaltii ni dadhabattan obsu. Ustaaz Ibsaan ni yaada halkan rabbii hin ciisu. Dhukkuba saaraa haadhaa namni dhufee fayyisu. Laalaa kalee hamtuu san raahaadhaa naa ifdinsu. Laalaa kalee hamtuu san raahaadhaa naa ifdinsu. Raahaa keeysaan dubbisee yaada hoggaa dhiyeessu. Tole jetteen isiiniis rabbi si haa milkeessu. Hin taatuu beeki ammaas wanti kanaa tursiisu. Ustaaz Ibsaan gammadee ganaa if hin dhiphisu. Ni kaan qindeeffateeti if baasee har'a dhabsu. Ustaaz Ibsaan gammadee ganaa if hin dhiphisu. Ni kaan qindeeffateeti if baasee har'a dhabsu. Mabruuk jennaan misirroo bultiitii wajji jaarte, wal filatte halaaliin haraama wal baraarte. Ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte. Daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte. Nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte. Raahaa Ahmad rabbii kee jabaadhuutii shakkarii, du'aayiidhaan harkatte abbaa manaa daffaarii. Ustaaz Ibsaa Ahmadii dhiiraa malli gaarii. Galgalaa fi ganamaas irraa hin gartu sharrii. Wasiyyaa too qalbiidhaan akka waraabu gurri. Abbaa manaa jabeessii eegii irraa hiraari. Alaa fi manni isaatii saadhaaf si qabdi karri. Haala isaa bariitii jiruu wajjin miggaarii. Haala isaa bariitii jiruu wajjin miggaarii. Mufachiiftuus atummaan irraa oofadhu aarii. Dubbiin teeysan jabaatte akkan dabarre warri. Dubbiin teeysan jabaatte akkan dabarre warri. Ta'uufii qabdaatii saadha manaa daffaarii. Haajaan teeysan hundinuu ganaa hin dhabdu falaa. Isinummaan tolchaatii haala walitti tola. Wal gaafattan as booddee bakkaa fi akka mala. Wanni silaa asirraa isiniif himnu dila. Yeroo tun geenye malee numaan odeessa sila. Yeroo tun geenye malee numaan odeessa sila. Gumaata kiyya kanaas qindiinarraa qeebala. Nakkennamnaan fideetiin dhufe kennaan jaalala. Bakkaan geera ergaa tee Faatumaa Abdallaa. Ustaaza kee dabaaluuf nakkannitee falaala. Rabbi si haa milkeessu rabbi jazaa kafala. Ustaaza kee dabaaluuf nakkannitee falaala. Rabbi si haa milkeessu rabbi jazaa kafala. Mabruuk jennaan misirroo bultiitii wajji jaarte, wal filatte halaaliin haraama wal baraarte. Ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte. Daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte. Nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte. Mabruuk jennaan misirroo bultiitii wajji jaarte, wal filatte halaaliin haraama wal baraarte. Ustaaz Ibsaa fi Raahaa lameen waliif araarte. Daawwanne nuus mahabbaan teeysan toltee daraarte. Nuuf tahaa jenna maatii milkooytu wajji waarte.